Dhiyaadha. Dhiyaadha. Seenaa. Abbo, akkam isin? Abbaan dhimmaa. Salaamu alaikum. Salaam wa rahmatullah. Akkam isii, fayyaa miti? Fayyaa gurri tarree hin qabne. Salaamu alaikum baaliyaati. Salaam tola. Toraachi maan na dhungattaa miti. Maan abba isii? Maal abba? Makkan jirtar? Akko hin jiru bee. Si dhukkubamo? Ama na dhukkubaan fayyaa qaba. Allaatti akkam? Maanta kalla qalluu haaluu narra aggarta. Fayyaa gurri tarree hin qabda. Saaree funtee waa nyaadhu baafadhee. Akka nama si dhukkubuu taata. Eyyoo yoo om tokko nan dhukkuba. Waan misaniin dhufe madhame dhukkub kimaa irra feetanii niti isanii fayyisitanii. Waaqan nan fayyisa hojjaadha Jaarsima dubbii dhukkubanii. nutti hin qajeelchin abbo. Amma wanni nu dhumnee fi mucaa kanatti intali isaatiin wal dhabe. Ayyee. Hojjeta barbaada wal dhabe mana akka barbaadda. Eegi dubbii fixadhe. Mee qarna xabbaafata abbo. Ayyee abbaa. Burkeen nan dubbatin. Ayyee. Qulqulluun fekka fakkaa jaarsima. Amma wanni jira. Ayyee. Intala isa ji 3 waliin hin jiran. Ayyee. Harmsi biir jirti jedhan. Waan kanaaf gad dhumne. Qulqulluun barbaanna. Ayyee. Mucaa kanatti amma intala isaa barbaad dhufe. Hojja inni barbaadde gaaruma barbaadu achuma man kennina garuma inni Fuula barbaadu. intalli jirti barbaadan malee bakki isiin hin jirre kan barbaanni si haaf. Ayyee. Ee, tanaaf dhumne hoo. Akkana. Ee. Gurbaatti maan jecha qabaa qaattan naannoo dhuftan. Ee, mucaa isirra dhageennaniti. Ayyee. Ee. Mee gurbaa waan jetti jedhe. Maarree, wanni ani isin dubbiseefi Ayyee. intaltiyyaan akkana mana wal dhabne. Waanuma ijoollee iskuulaa, daftara, uffata kanneen irraa wal dhabne jennaan akkana gabbilbiltee jaarsa kana gayyaamte. Gad dhufee gaafas akkuma nama nu araarsuu dubbatee naanillee akkan ta'e jedhee isiillee yaamee gorsee, na yaamee na gorsee, intaltanatu sin araarsa akkasiiniti dubbiin akka kennadhaa jedhee, hayyee jedhee an dubbii itti kennadhe, ati deemnaan jedhee jaarsa kana dhogga. Eeg eeg, mee isirra dhageenna. Ati eeg. Si deebine eeg, ayyee. Lafaata akkana ta'u wayyu. Gaddeebee isii yaamee waan inni isin jedhen beeku. Waan takkallee hin dhageenye, waan biraa gorse, akka naan dubbate isin dubbate isii achi dhiisa waa gorsee intala fudhatee narraa bahe. Gaafa intala fudhatee narraa bahe ani gannatti hin deebine jaarsi kun. Intala Eegiji tana 3 taksitti hin deebin. Takkanatti hin deebine. Ji 3 guyyaa 2. Ar bada maniki Eeg eeg mee. maniki takkanatti dhoowwin arna ta'u. Eeg eeg. Ji'a 3 gaafa deemuuni natu gadi hin deeba jedhe. Gorsee gadi hin deeba jedhe. Hin eege, torbaan illee dhufuu dide. Ji'a illee dhufuu dide. Ji'a 2 illee dhufuu dide. Ji'a 2 ji'a 3 seenuuf miinshoo irra dhufee balbala dhadha'ee gaafadhe. Yoo an akkana balbala dhadha'u intallummaan tiyya fiiddee ganna dhufte. Ganna dhuftee yennaaniini jaarsi yoo jedhee gaafannaani akaakuu waan jedhe, akaakuun mana hin jiru jedhiini na jedhe naan jette. Intala siin jedha. Ee. Ayyee. Akaakuun waan jedhe, akaakuun mana hin jiru jedhiini naan jedhe naan jedhe. Hojjaa inni mana jira. Manum jiraami. Ees dhaqa mana. Ani hin argine garuu. Akkas jedhe naan jedhe. Mana kee keessatti fulaan jiru beekatan. Intal maal jettaa jennaanini rifatte, isiin illee amma. Rifattee waan naan jette, akaakuun mana hin jiru naan jette deebitee. Allah, intalli kun akkam afaan lam dubbatte. Jaarsumaan mana jiraami isuma akkanatti dubbatee jennaan harkaa baatee mi dubbiin tun jedhee, waan naa gootu akkasiin jedhe, jaarrolee gabbaafadhee deema na eegsiin jedhe jedhee, jaarrolee fudhadhee na turufa jedhee ni biraa deeme. Akkasii nan fudhatee hin Erga gadhu. siyaasii gad hin deebine isin yaamadhee haa naa argitaniif, intaltiyya naa haa galchitaniif gad dhufe, akkana isinit dhufe ho'aa. Sodda, waan kan dhageetta. Ee. Amma Ayyee. jaarsi kun kan intali tun fuula isaa ji 3 ta'etti ka nattu sit gorsa sit deebisee ittiin deebisin. Akkas. Qulqullumtuu jirti yarma. Isarraa dhageennaani. Mee haa dhageennu sirrare. Hayyee, abbaalee hakke. Adi qona tuqin lafaata akkana ta'u walli harkaallee natti gaggamina. Dubbiin si jirti, dubbiin inni haasa'e tun. Dubbiin jirti. Dhugaadha dubbiin inni haasa'e tun. Beektan lafaan natti ta'u sila bisaan dhuguu fedhaalle, warri ijoollee hojii tarra keessa hin jirre talaallee dhibuun fedhu. Dubbiin tun Hayyee. in jirti hin jirta siin hagam. Lama. Lama. Duuba Hayyee. gurbaan kun akka hin jiru. Gurbaan kun intala mana keessatti yaayyuu yaaddesse. In dhaana wamaatti lakkisu maan tolchan tasa jadhibi. Abbaan naan quqa. Sii galtee? Ato gaafatan gurbaan kun wam tokko hin jedhu. Wam tokko dubbii afaan baafatee jira. Akka amma qajeelfatee isaan arga dubbat kan hin jirtu. Itti dhaanu fedha. Na dhaanu fedha. Maan ta'u fedha. Akka wal nu tocha. Ana fuutuu irra hin qabu. Jilbii waan tanaan jiru maalirraa darbee na ajjeesa. Biraa gabbaa'ee intala fuudhee intalaan dhufe. Si galtee? Amma ji 3 taa'ee ji 2 taa'ee ka ji 3 obba'u jiru ji 2 obba'u jiru amma ta qabate akka waan agartee riba kaasanii kai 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 intaltatte barbaadee dhaniini takki masruun waan isiin kee jirin beeku. Simuun hin barbaadu. Fulaan quba hin beeka takka naggati hin dhumu. Maan barbaada amma maan dhufe harma kan natti himu. Maan wanni inni natti himu. Na lakka lakka dubbiin hin jirtu harma kan. Duuba intala tana isar sii kenne moo abbas sii kenne akkamitti? Oh. Dhaqee anummaan achi gafuudhe. Na fudhate. Amiyaa fudhatte intala. Intala gaafa durii isin araarsa jedhee fuudhe malee yoon fudhate. Ee abbaa lima duubi iyyakkiti. Waan ati yakkite jira. Si jaarsi qulqulluun barbaadu moo sila nam wal dhabe wal taraarsa. Taatee itti tatarmeessoo ta'an. Wal taraarsayyuu yoo akkana ati ka gartee intal fudhattee manuuf kan man kee keewwat kan wanni sun ji 3 jirtu namni yoo dadhabeellee bitta jaarsi bira yaammata. Adonuu kan anuu mini jirani tan ta'e takka na yaam waan kana qubin qabam garta duub fulatana guddoo laal. Ayyee. Fulatan guddoo laal. Ayyee. Ammallee nu guldeebisiin jedhe. Ohoo. Ayyee. Kanaafuyyuu fulaan tun makkoosa. Fudhadhu makkoosa sana. Gurbaan ittiin hin laalu. Intala gaafa isiin man jirtu haalatti akkan jirtan intal midhaasee guddisee naani yoon barbaad deema. Sun lakkoo natti manii Intalli miti. sun meeti? Intal tarmuu jirti. Gayyaam yoo sirra dhageenna isiillee. Gayyaam isiirraa dhageenna. Sittu deemuu feene isiin harma akka teette yaa waan feete argatte isiin dide. Amma irraan aggamtan hayyee farhiya. Koota abboti. Maqaalee yaayyuu itti naa baafate. Eeg eeg eegati. Akkana akka isaa akkan. Ee beekta ijoolluma kee jiran beeku. Ee. Ijoollee taate sila waan maayyoon fuudhu. Sila ijoollee taate. Abbootii achi teeffadhete. Achi teeffadhe. Achi teeffadhe. Waan mucaan maan badaa? Maal Oo. Maan? Isuma of gaggabsa. Waan. Oo. gurbaa maal taate? Nam duuba si duraa gaggab gurbaa. Arra tuka qaraat koota abbootii arab taa'e. Kooti. Arbum taate. Nam duuba si duraa gaggab. Kaduu illee adda adda hin qabu. Nami cufa jimu yaa. Gurbaa. Baba. Amma of tocha suma. Baba. Maal taate? Ol kayi oli. Afarfadha akka tasaa kaafadha. Isanii dhufeeni. Maal? Dhagoome eeyyam. Maan goom. Abbaa limma. Lammeessolee adda deebi'ee gaggaba. Isuma ol fudhadha ammallee. Abbaa limma. Gurbaa hawwayii dhibi. Ayyee. Waan dhiba kan nullee argumaa jirra. Inni waan kana beekaa fi akkan ta'u jira jaarsi kun. Wanni an taphaa. Kana beeka. Akkana. Abbaalii Jaarsi guddaan hakke. kun hojii ofii kana beeka. Abbaalii hakke. Amma wanti tun akka shari'aa islaamaatti dilii guddoodha. Ayyee. Intala dhiirsa qabdu. Ta abbaan mana abbaan isii nikaa isaa godheeru. Ati amma waan kana godhuun dilii guddoodha akka karaa rabbii irratti illee. Ayyee. Kanaaf amma makoo isaan qabdati. So kun ka eenyuti kun ka eenyuti? Garaachi. Ayyee. Beetta yeegee fuula rabbi geette. Ani isaan sobuu danda'a malee waaqa sobuu danda'a. Rabbo sobuu waa danda'a. Dhugaa saniitti. Ammoo dhugaan tuni afaan kiyyirra hin baatu. Kan ufeetutu tana sila. Intalti ka'ee matuuti afaan hin qabdi. Intala jaarsa akkas dubbachuu jira. Irraa dhageenyaati maal jedhu? Ani wanni ani galuu didee fi eegarma kan gad dhufe akaakuun akka ilmaan isaa na qabate. Waan akka Obbo Olfiraad warri waan asas hin dhaga'u jiru. waan akka cufaayyuu akaakuun akka sun yoo naaf hin. Simu yaa hidhadhee hin didu. Ammoo inni bisa dumisima akkasimu naan dhufu. Hojii simuun si lafa beelle ollaa akaakuu gariin beeka akka bitiin gad dhuftana gad hin dhufu. Ani garaachi kallee guyyaa naaf inni wal dhabne akka garaa cubuyyuu hin beeku. Uumaa akka dhufe naannoo ofirrumaatti arge. Akaakullee ani akaaku ani yaayuu garaacha argadhe garaachi qaba. Namni yaa hojii yaa deemuu jiraan jedhee naannoo akkasi ta'u yeree taa'e. Teeffadhe. Olaan akaakuu guyyaati ani stress dhibee hin qabu akaakuun kee taak taak akka akaakuutii malee. Takka wayati yaallee hin xunne. Hin taane ittiin. Jaan kun hin kaa'e. Eebee diqoollee hin qabne. Arma kan taayam garaachuun kakaafuu. Heshimaayyuu hin qabuuf yoo hawwi yaa hojjaa hawwi yoo heshima hin qabne kula yoo ani maal. Abbaa dhimmaati maal Ani jedhe? ittiin deebi'u. Ee duuba amma dubbiin tun sila diqoo. Amma lagoo cufu mana keessa dhaan. Wanni inni naafa fakkaatti. Akkas. Akkan abbaa wanni inni naafa fakkaatti. Si Akkas. qabadha bitta. Wanni inni naafa fakkaatti. Maaliif uyyoo mucaani jaarsa haahuu isa shakki. Garta in shakka malee wanni inni argee yookaan gartee jedhin jirtu. Hin jirtu. Tanaafuyyuu Akkas. dubbiin obbaam. Haa obbaasnu. Dubbii gorsaan obbaam. Akkas. Jaarsi beekta qorsedhani. Akkas. Daawwa Akkas. gorsaan obbaam. Tanaafuyyuu Ayya. abbaa limma nugul deebi. Akkas. Anqara sanii jedhu waan taatayya fudhadhe. Ayyee. Waan tayya fudhadhe. Si galtee tarabbi dhumnaan. Gurbaa amma wanti jiraataan Akkas. man kan kee si jabeeffata. Dhuga. War kan kee si jabeeffata. Dhuga. Ilmaan tante si jabeeffata. Dhuga. Intaltan si harkaan itti buutin argin. Yoo dhibii jiraate akaakuun isii kan dhaxxa itti himachuu dandeetta. An jaarsi ardaa kan dhuftee na dubbisuu dandeetta. Tanaafuyyuu dhibii jiraatee naan jaarsi dubbis malee dubbi akka nama yeroo dhibi sirri gar keetiin dhagayin. Ayyee. Dhageettee? Yaa fudhadhe. Intala. Ati gurbaa kana arrabaan ittiin gaminat amma booda. Gurbaan illee waan jiru yayyuu fudhate. Akaakuun illee abbaaliyaa keen illee waan jiru yayyuu fudhate. Ati gurbaa kana amma booda arrabaan ittiin gamin. Waan jiru gaa dhiifama gaafachuu qaba. Akkam jettan? Ee amma Ayyee. aadanii haradansaa waliin bulan. Akkas. Haradansaa waliin ta'an. Akkas. Akki waaqi fedhulleen akkas. Tanaafuyyuu haradansaa waliin ta'a. Akkas. Waliin jaara. Akkas. Waliin gammada. Akkas jedha. Am gurbaanii hajaarsadheetu si hariyyaa taate jaarsan isatti dheetu jechuu dandeenya. Hin dandeenye. Mucaan hajaarsadheetu. Ha ijaarsadheetu gurbaa. Kai dhiifama Abbo gaafadhu. dhiifama naa godha. Ayyaa si bira sii deeme bee. Ayyee. Intalaalle fudhadhe. Anqara waan tokko hin qabu si'umaa eegu jira haga ati intaltan jaalatu dhufte fudhattu kaan eegu jira. Atu hin fudhanne har'a ammayyaa dhufte. Jii sadi ka sheriyaan itti kaanii qar hin geenne deeffachuu dandeetta. Intalte fudhadhe intalatillee hin dhibu jiru waan si gargaaru fulaat jirtu tan si gargaara. Gurbaa deebi waliin akka durii qubadha inshaalla. Isanillee ni midhaasitani. Ka dhuftani ka masla buuftan nam masla buus rabbiillee tawaaba kennaafi tawaaba rabbi sun ya fudhatani kanam waltiin dhufu. Rabbiillee waan tasaa kennaafi akkana duubi inshaalla iyyee galatooma. Intaltii gurbaalleen ka fudhatee waan isii guurrattee ka deemtutiin. Galadhuuni. Ee amma dandeettee fudhatta amma Galan ta'eeti. galan. Mee waliin deemaa ween. Ee dhibiin jiru ayyaa meeqii amma. Ayyee. Abbaan dhimma. Ayyeree fuula bitta waan dhugan isaanitti hin kennine xiqqoo dallansuu qaba. Bitta taasirratti hin beeku waan. Bitta xiqqoo haari xiqqoo namichi gettii kaallee wachi maani xiqqoo isaaniitti yaamini beekta dallansuu akka harkeessa sanadha. Sadii beektaa fadhatamu. Eega akkasasa kana akka sammuudhayyuu. Ee akkana inshallah. Ee.